أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت. Araarama siif rahmata si godhe. Caalmayee siif kanna. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala mee ilaalaa halkan sa'aa walakkaa sulusa booda gara sadii halkan sa'aa 8 olitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hal min taa'ib nama Rabbitti ha tawbatu taate, hal min mustaghfirin ka Rabbiin ammaas isaaf araaramu, hal ammaas nama Rabbi kadhatu ka Rabbiin hoggasumatti isaaf qeebalu je'ee yeroo san gad bu'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala samii addunyaa irratti qeebaltii sirraa barbaada. Ati akka isa kadhattu sirraa barbaada. Kun rahmata Rabbiin sii godhe irraa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hoggaanii fi gabrichi isaa dhukkubsate obboleessi isaa akka dhaqee isa gaafatu, ati an dhukkubsadheetiin isa na gaafachuu dhabdee jee Rabbiin gabricha isaa komate. Maaliif? Jaalala ilma namaatiif qabu Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin obboleeyyan kee innaa isa nama kana jaalachuudha. Yoo namni khayrii dalage, yoo namni addunyaa tanarra subhii dalage, Rabbi subhaanahu wa ta'aala hunda dura isaatu jaalata. Ergasii gara maleykaatti dabarsa. Ergasii maleykaanis waliif dabarsan. Ergasii jaalalti nama sanii gara dunyaatti gad dabarti. Allah subhaanahu wa ta'aala ka akkanaati. Obboleeyyan kiyya, osoo Rabbiin akkana si jaalatuu, osoo Rabbiin akkana nu jaalatuu, osoo Rabbiin akkana nu mararfatu, nuti ma'asiyaa, dilii, fasaada dalaguu irraa osoo harka fudhanne, osoo irraa fagaanne, Allah subhaanahu wa ta'aalaa osoo gammachiisne waan hedduu bareedaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yawman min al-ayyaam akhrajanaa min al-zulm. Maaliif? Dukkana caaltuu irraa Rabbi nu baase. Maaliif ja'a Rabbiin? Allahu waliyyu alladhiina aamanuu yukhrijuhum min al-zulumaati ila an-nuur. Dukkanarraa gara ifaatti isaan baasa ja'a. Haadhihi nuuru diin. Nuura Rabbii, nuura Islaamummaa kanatti Rabbiin nu baase jechuudha. Alhamdulillah, Rabbii akkanaa kana qabna. Allahu waliyyu alladhiina aamanu. Rabbiin bar jaalaloo warreen amantii muslimaa tana qabaniiti, warreen iimaana kana qabaniiti yaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Duuba ati Rabbii mu'mina jaalatu kana, Rabbii Islaamummaa tana osoo nuti ittiin irratti dhalannaa jennee hin yaadin irratti nu dhalachiise tana, Rabbii Islaamummaa si qeebalchiise kana jaalachuu dhabuun, subhaanallah, waan guyyaa boru si kasaarratu. Ati yoo arra addunyaa tana irratti Rabbii kan kee jaalate, guyyaa qiyaamaadhaa ibidda jahannam seenurraa, ibidda laalaan isaa 77 harki irraa fuudhamtee achi kaa'amte, 77 irraa parsantii waa xiqqoo irraa fuudhamte san, guyyaa san isa jalaa bahuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalachuu qabna jechuudha. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti hoggaa dubbatu deddeebisee jaalala Rabbii akka qabaannu, namni Rabbii jaalatu sodaa Rabbii qaba, namni sodaa Rabbii qabu immoo Rabbiin waa hunda isaaf ta'a. Kanaafuu sodaa Rabbii, alaykum bitaqwallah, akka Rabbii sodaattaniin isinii dhaama. Inshaa Allahu ta'aalaa viidiyoo birootiin haga walitti deebinu, wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh. عندي في حديث.